Dhugaa dubbachuu fi ani baay'ee natti tola mana kana gadhiistee yoo baate tinsuun jechuudha. Gadhiistee baatee mana haadha ishee deemtee mana haadha isheetti yoo boqonnaa argatte baay'ee gaariidha. Maaliif haati Alaazar ani hin beeku dubartii jechuuf namatti ulfaata. Maaliif wanta dubartiin gootu gochaa hin jirtu waan ta'eef dubartii deessee ciistutti akka kana gochuun ishee baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Madaaniiti haati Alaazar jechuudha. Baay'ee ulfaata dhugaa rabbi kana. Alaazar maaliifi carraan kennuufi mucaan kun haa baatu bakka baatee gara mana warra ishee galtee achitti jireenya ishee jiraachaa innis immoo deemee mucaasaa argu maaliif filannoon isaa haadha isaa waan ta'eefi erga haadha isaa filatee immoo haadha mucaasaa dhiisuu qaba jechuudha. Dhugaa rabbii kana mee ilaala viidiyoo isaanii keessatti tokko wanti paartiin nama gammachiisu hin jiru paartii nama gaddisiisu amalee jechuudha. Inde mucayyoon ikko ulfataatee akka kana ciqiciqii amaati isheetiin utuu boossuu utuu mimmaan facaastu deessee booddee immoo gaafa torbee mucaan ishee jalaa badee bichaa utuu unu ta'ee maal gootu amala misaaleetu isin ta'eetu ana ta'ee maal goona gaafa akkas ta'u baay'ee ulfaata dhugaa rabbii baay'ee ulfaata kanaafi tinsuuni uga waaqa kana istee mana warra ishee galtee achitti wallaanamuu qabdi. Sijjammar mucaa reef deessi waan ta'eef jalqaba waan ta'eef wallaanamuu qabdi. Qilleensiyyuu galuu hin qabu mucaa kana jechuudha. Waan ishee mudatu waan baay'een waan jiruuf. Kanaafi Alaazarii filannoon kee erga haadha kee ta'ee ishee gadhiisuu qabda. Haadha filannoon kee immoo yoo tinsuu ta'e haadha kee dhiisuu qabda. Maalifi amma lamaan isaanii wal faana deemsisuun hin danda'amne ka haati Alaazar akka namatti ishee nama taate nama faana jiraachuu fi amalli isheen ulfaata waan ta'eef inni immoo haadha isaa dhiisuu hin danda'u. Asii immoo haadha mucaasaas immoo dhiisuu hin danda'amu. Kabbaadii bicha yeroo taa'amee yaadamu dhugaa rabbii haalli isaa namatti ulfaata. Gin immoo filannoon tokko jiraachuu qaba gidduu isaaniitti. Filannoon sun immoo ani sirriidha jedhee kana murteessu tinsuun gara mana warra ishee deemu achitti wallaanamuu qabdi. Sana booddee erga taragaggee